Sharafoonni maallaqaa guyyaa har'aa jechuudha. Oolmaa isaa waliin isiniif qadhee feenjiraa. Egaa hordoftoota fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'eetu. Akkasumas immoo obboleewwan kiyya amantaa biraa taatanii chaanaala koo hordofaa jirtan nagaan lafa jirtanitti isiniif haa ta'u isiniin jechuun jaalladha. Egaa ani nagaan qaba, nagaa guutuu nagaa irraa hafan qaba. Nagaan na bira jiru immoo isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Waa'ee sharafaa isinii qabadhee dhufeetiin jira jechuudha. Asumaanis immoo waa'ee sharafaa otisuma isinii qaba irratti immoo namoonni biyya Arabaa jirtan hundumti keessanuu akkaawuntii baafattanii gara biyya Arabaa deemtanii akkaawuntiin keessan immoo wanti ta'ee jiru expaayirdii ta'ee jiru inaktiivii ta'ee jiru jechuudha. Baankii deemeen guyyaa boruu jechuudha. Hankoo ergan xumureeti. Hankoo akkuma beekamu expaayirdii yookiin immoo inaktiivii ta'ee jira jechuudha. Seeraan isinii gaafa'eetiin jechuudha. Akkaataan hankoo sirreessetti warri maallaqa keessan irra gashaa jirtan akkasumas immoo maallaqni akkaawuntii irra yoo taa'e ni alamoo akkasumas callisee irra taa'isa jedhu jechuudha. Hunduma isaa adda baasee borsinii fidee dhufee isinii fideen dhufa. Har'a garuu waa'ee sharafaa kan isinii qabee dhufe akkuma beekamu yeroo hundumaa isinitti himu gabaa gurraachaa fi baankiidha. Guyyaan har'aa immoo akkuma beekamu Deesemberii 24 baatii 12 bara 2025 jechuudha. Oolmaansa guyyaa har'aa maal akka fakkaatu waliin ilaalla. Namoonni immoo chaanaala koo kanatti haaraa dhuftan akka subscribe gootan isiniin jedha. Like immoo akka gootanii na jajjabeessitan isiniin jechuun barbaada. Egaa Ameerikaa doolaarraan isinii ka'a jechuudha. Guyyaa har'aa Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 186.21 oolee jira. Akkasuma immoo Ameerikaan doolaarri tokko karaa baankiidhaan immoo 151.60 oolee jira jechuudha. Asumaan immoo obboleewwan kiyyaa Joordaan jirtan doolaarri isinii kennamuu fi akkasuma immoo walumaa galatti tootaalii jechuudha. Warreen Beerut jirtan bakkuma tokkotti doolaara Ameerikaarraa dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Maaliif jennaan bakka sadiitti doolaara jedhee barreessuurra asumaan bakka tokkotti isiniif wayya yeroo keenya qusachuudhaaf jechuudha. Doolaarri gosa sadii akka jiru beektu. Kanaadaa doolaara, Awustiraaliyaa doolaarii fi Ameerikaa doolaarii. Garuu miindaan kan isiniif kaffalamu immoo Ameerikaa doolaari waan ta'eef Ameerikaa doolaara karaa baankis karaa gabaa gurraachaa yeroon himu ganaa han Joordaan dubbatti yookiin immoo ganaa kan Beerut dubbatti jettanii hin eegina asumarraa dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Yeroo baay'ees irra deddeebi'ee nan dubbadha. Sababiin isaa immoo namoonni haaraa jalaan dhufan namoonni chaanaala kanatti har'a reefu dhufanii waan akka adda baafataniif jechuudha. Inni itti aanu immoo Swiss Frankiidha jechuudha. Swiss Frankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 235.64 oolee jira jechuudha. Karaa baankiidhaan immoo Swiss Frankiin tokko 184.98 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu immoo yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 219.27 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo yuuroon tokko 176.51 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 251.21 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo paawundi sterlingiin tokko 198.38 oolee jira. Inni itti aanu chaayinaa heewaanidha. Chaayinaa heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 26.48 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo chaayinaa heewaan tokko 21.4 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Awustiraaliyaa doolaaridha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 124.14 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Awustiraaliyaa doolaarri tokko 98.73 oolee jira. Inni itti aanu Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 135.53 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa doolaarri tokko 107.57 oolee jira. Inni itti aanu Swiidin kiroonidha. Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin
17.98 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Yemen riyaalidha. Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.64 oolee jira. Inni itti aanu Ijipshi'aan paawundiidha. Ijipshi'aan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.53 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu immoo Omaan riyaalidha. Omaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 484.19 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu immoo mootii birrii sadarkaa tokkoffaa irratti kan argamtu Kuwait diinaar. Kuwait diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 606.7 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Kuwait diinaarri tokko 484.60 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin 50.70 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Dubaay diraamni tokko 41.28 oolee jira. Inni itti aanu Saudi Arabiyaa riyaalidha. Saudi Arabiyaa riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 49.65 oolee jira. Egaa warreen Saudi Arabiyaa jirtan maallaqa keessan yeroo ergattan akkaataa iskeelii guddina maallaqa keessaniin yookiin immoo baay'ina maallaqa keessaniin isinii ergama waan ta'e abbaa 10 abbaa 50 jedhee waan ta'eef namoonni abbaa 10 qabdan jechuudha. Guyyaa har'a 22 jira jechuudha. Kana jechuun riyaalli Saudi Arabiyaa tokkoon isaa birrii Itoophiyaa 46 jira jechuudha. Namoonni maallaqni keessan immoo sadarkaa xiqqishuu irra jirtu jechuudha. Warreen maallaqa xiqqoo jettanii hanga 200 illee yoo qabaatan hanga 500 illee yoo qabaatan isin immoo jechuudha 22 adi'aan jira jechuudha. Gidduu kana saantibuumatu totocho'aa jira waan ta'eef isumarra jira. Kanaafuu namoonni maallaqa xiqqishuu qabdanii riyaala Saudii tokkoon isaa riyaalli Saudii tokkoon isaa birrii Itoophiyaa 45 fi adi'aan jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo riyaalli Saudi Arabiyaa tokkoon isaa 40.40 oolee jira. Inni itti aanu Joordaan diinaaridha. Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 262.62 oolee jira. Inni itti aanu Bahariin diinaaridha. Bahariin diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 493.98 oolee jira. Akkasuma Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.26 oolee jira. Inni itti aanu Israa'el shiqil. Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 57.62 oolee jira. Inni itti aanu Kaatar riyaalidha. Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 49.74 oolee jira. Akkasuma Indiyaan ruupiidha. Indiyaan ruupiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.83 oolee jira. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoon kun guyyaa har'aa kana fakkaata. Namoonni viidiyoo koo isinitti tole laayikii fi sheer sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Akkasuma immoo yaadaa fi qeeqaa qabdan immoo komentii jalatti illee barreessuu dandeessu isiniin jedha. Gaaffii keessan hundumaa komentii jala yoo kaawwattan ani immoo akka haala viidiyoodhaan isiniif fida jechuudha. Turtii biraa yookiin viidiyoo biraan hanga walitti deemnutti nagaan naa tura.